ani ayantu gemechu jedama haaraa hiriyaako semer melka faana gaafiyo elgaafachu ayi akkasin isiniif te semer melka jaama bareddu ajette fiad nama tiktok irra jaalattuudha jaalalli qabda ilmaan dhiiraa abbala maqabaa kan fakkaatu waan jiree deebisa wayyoo akkan jeeyuu uffataan nama tilmaamtee beektaa akkas ta'uu qabu warra gaafii addaati sun Leemman Entertainment subscribe follow nu godha. Leemman Entertainment gubbatti share subscribe godhu nu raanfatinaadha. Ani ayantu gemechu jedama haaraa hiriyaako semer melka faana gaafiyo elgaafachu yaanneerra kanaafu Leemman Entertainment subscribe follow nu godha. Ayi akkasin isiniif te semer melka jaama. Leemman Entertainment gubbaadhuuf ni jirra. Like, share, subscribe godhu nu raanfatinaadha. Gaafii afur afur olii qabna. Ayyuu eegala. YouTube? Silkii? Zafanawo? iPad? Malu re? YouTube, Instagram, TikTok? Silk. Silki. Sambodha. Number? Airphone? Dancing? Malu re? Dance. Chagoyim. Sir babani. Oh, nak. Bani nan nje nere ati ai. Han na fapatin dubo chong gaware. Aye. Jirun ke yoga horan boda mal siti fakata ja. Maal akka fakkaatu hin beeku garuu maal akkan fadu yoo ta'e ilmaan dhiiraa abba lama qabaatu hin fadu. Moggaa kudhan booda ilmaan dhiiraa abba lama qabaatu hin fadu. Tolee shi. Hayyee. Wayyoo akkan jee himu beeku. Hayyee. Maal jeetiin eegala gaafa. Instagram? Social media. YouTube? Filmi, YouTube irraa filmi ilaalu? Anaan YouTube irraa na ilaali? Koi! Model? Model? Ashi gaazexessitu? Modeli taatee ati ishi durba sinqee qabatte ulfu maqaan beetu maal na deebisa dubra furdoo nti njee furdoo furadhu enyu ni beeta maan beetara maqaa dha isa iyyuu jiji kiyyaa. Uffataan nama tilmaamtee beektaa? Beeku. Garuu dhiyaadhee nan beeka. Jechuun koo eega namicha sana beekee booda. Dansi. Dansi ada.
aadaa Oromoo maacha goyee kuyoo kan daansii aadaa Oromoo. Wiiqoy. Zafaanyi? Maqaan himaa? Maqaa Zafaanyi himaa? Duuba waan tokkoon agarsiisaa akkam godhee eenyu? Maqaa Zafaanyiitiin himaan? Zafaanyi. Zafaanyicha. Maqaa isaam? Eenyu ree ayina agarsiisaa? Ati rafte? Ganama? Naayit kilaaf. Aree zafaanyi kana maal hin gammadaa na himi? Maqaa nama sirbuu na himi. Nama an beeku miti? An beeku jedhi. Jedhi yoo sirbuu taate ani si taate. Zafaanyi Oromooti? Nama amma zafaanyi? Nama amma Oromoo? Warra durii? Lakki. Ilma sirbuu. Aandu alam? Leenjoo? Tokkorra intini taa'ika. Aandu alam? Aandu alam? Siitti gaafatama. Aandu alam akka naayi muraa dhabde. Akka hin taane. Haayi. Jaalalli qabdaa. Nan qaba. Haayi. Amma an. Studio? Light? Balbal? Rukutte? Bantee galte? Kalate? Balbal bantee galte? Al? Makina? Ishi balbal? Baqaqsite cabsite. Hai lakka ogaati deebistu anaatu gaa wayi saayinsii immoo waan deemee yeree. Hai. Iddoo dhalootaa keessaa. Naan galee iddoo dhalootaa kiyyee yoon ta'ee Finfinnee. Finfinneetiin dhalate. Nyaata? Nyaata? Nyaatni maal akka ta'e nafaati? Buna? Aayiskiriim? Ati nama asirraa hin beeku bakka? Wallaa hin beeku. Jechuun keenya iyyuu hin dandeenyu. Nyaata? Nitti. Waan dhugamu? Waan mi'aawu? Waan mi'aawu maal goone? Ni dhuine? Shorbaa? Maal hiree? Jeedhi deebisi. Yaala. Naa himi hiree waan biroo akka barooti. Kaaffee. Waan dhugamu? Sukkaara? Si deebisami? Si yaamu. Sukkaara kan akkasitti ni himamu. Shaayii fa'aa gootee akka nama ammaasawuu gootee na himamu. Araada maalii qabdaa? Rafuu natti fakkaata. Na rafaa. Haayee ana. Abidda qabsiisu? Mandajaa? Kanfar? Ashi siraatan laal? Waxii hojjechuu? Istoof? Siliindar? Kasan? Raanfataati barsiisa akka nu beekin maas inni mul'ifte.
kan galateeffachuu barbaaddu maal irratti galatuun kan dhabe? Haala jiru yera moo? Ummaati. My mom. Hayyeesi. Bishaan? Maal jechuun kana jedhe? Bishaan bareedu jira. Bishaan maal ta'e? Irra deebi'a. Maali? Bishaan? Duwide? Bishaan duwide? Maal kan dhuge? Bishaan maaliti? Maqaa bishaanii moo? Maqaa bishaanii moo? Lakki. Ashuu. Asirraa afaan bisne ture. Silaa dhadhoote? Dhadhoote? Ati? Dhufte? Ati dhufte ilaa dhadhoote? Bishaan si hamme? Ati dhufte ilaa dhadhoote? Bishaan si hamme? Sirreessi. Bishaan na gaafate? Akkasi? Garuu bishaan qulqulluun jira jedhe si gaafate. Haayee. Bareedduudha jettee of yaadda. Gaaffii addaati sun. Waan hin jirre deebisa? Waan yaaddu deebisa taree? Jedhee yaadee beeku garuu. Ammaan booda yaaddi. Ayyaana? Beetee? Jeega. Qonqoo? Namni sirbu? Vookaal? Ani vookaal nu jedha. Afaan Oromoo gadi gaa. Sagalee. Sagaleen keenya bareeda. Akkas ta'uu qabu gargaaru sala. Nama TikTok irraa jaalattuudha. Nama keenya? Nama dhiyaata namoota fayyadu TikTok irra? Namni aan TikTok irraa jaaladhu qananii hin daalee. Qannoo iddoo isa jaalladha. Gaaffiif deebiin teenya ayyuu hojii akkana fakkaatti ayyuu wanta harkaa nama wanta gahuun beektu explain godhuudhaa garuu. Leemman Entertainment gubbaatti argatu dandeessanii like, share, subscribe godhuun irraanfatiinadha. Yaala tooma waan nu affeertaniif.